Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akam jirtu obolewon kiya ega dubbini le dubbi jabdu dubbi qaldi le mitigaru dubbini dubbi hamtu da dubbi akalaftu akadurat ilallu miti wahi ummata kenya wolloti yero ummata wollo jedamu namni heddu yero baye ajanda rangudatu wankana kanafu haga duma video kiya chaqasati dam sajirus wali dabarsina wanje jirume walitimne wal agarsifna insha allah rabbuna obolewon kiya walloni inni lolli wallo innamati finduri adadda akuma argajetan gwa wallo yero amma lola hamtu ke jirti lola jabdu ke jirti walloni garen fanno gabare ummata kenya qote bula wallo ratilo la balani qote bula worra lolu nimit worra hidate miti worra mabo boya no miti worra bosono sene miti ummata qote bula hori dura ufatani ummata qote bula ummata horsi se bula ilmo guddifatu ummata guya sanga sa qota ole galgala mana satti gale buluda ummata re'e sa duka de matu da male ummata wobo yokin worana bilisumma oromo ti miti kanana hubadda kanafu wannan kana jalqaba durabu sef mali wobo dan yoki worana bilisumma oromotin oto wollalani duga ummanni kenya wolqode worka wobo jallatu finjallani adade wolqodu danda ali annahu ummata qote bulada ummata qote bula ummata re e fi horitik sate galu ummata ilmo guddi fataru ummata badi yaratti worani fanno fanno jechun fanno eratti marsite eratti lola jabdu labsite nakan ammati kan aga ammati worega melena ma bayeda harga haga nama kudani ga jira akani argetti nama kudani ga kasana ol tawdanda ani haga kalesa wan ergwa eda kana li annahu wannin kana turabu sefi obule wakiya nanno fi gandan oso walin qodin wollo daf kara tiktoki kara media hundan ajandan guddan qodan muqaba ummani wollo bara ummata wollo jechun ummata duto fi bar ummata duute fi ojette singumne da kanafu jalqa baratti wannin asinef damu gargar si wollo da yoga fatame amma worana kana motummati yachuti motummata kadura yachun jiru dura motummati yana wollo ragizelo libaname dura motummati yana amma fahanno motumma bobbase shakkin qabu isinitti mun barbaachisu akkanaanno oromiya asenani worana nu jechuudafi oromiya ratti bobbafame jira fahannon kana shakkin qabu yaani sinitti mun barbaadu sini motummata ka godde chuhin barbaadu ku ma'rufa beitani media ratti bahani worana motum fanno wajjinin worana amara ummata amara ti wajjin oromiya cabsina yachu wali galani media ratti wali galani kana fu gize kana ke sanutti mo oromumma ke nyaqofan dumarra inni an gorojiru an go hati jere motumma nanno oromiya amara ke motumma amara ti wali gale lola ratti labse kuno fannon gize akkana mirgar gatte gize akkana itti gaddi famte jette ummata ke nya hori ro ofatte akkafe te godatti ummani kenya qote bulan jarri worana jarri fannoni worana qabate du madiamani lolu maf de man jarri lolu maf qopi garu ummani kenya mo worana af qopi meti jarri qote bulada dalgate nama dalgate ilmo gudde fataro kanafu oso ganda wolin qodinaanno wolin qodi asredemta inaanno borca awltono meti ummani wollo ganda ke gesa sinjuru gandani sin lolu ummata adabaqab ummani wollo ummata rahafano meti an wallahi ummata wollo kana jalala wollo jalala dura kai sare wollo sare wollo biye kenya wolof te fakenya sare wollo ti gudde te sare en kun jidan kabajan qaba sare su nabret kabajan qab nanke summe sakalmo na mati sare wollo na mamte sare wollo li annahu wollo na mati duto fi na mati qabenya ke ra ambi fattu le miti wollo dirale olo oso ani wollo jette wollum ma ke dine matte bakka bra mor miti na manni bakka biya an oromiya ke za bakka wollo la male oromiya be ke za bakka kanati miti ojette ittibon tamale ittingaddito ummanni wollo ummanni kun numbuqisu achiratti dumay kan alla fakenya qabatan yechu karofatani jala sararan kan achitti duman male buqqa anjiranu kalesa agartani mustashfa mana akima sakgefatan abali wojirra katajrani obolewa sati wojin kanafunu timmo malgochu qama hawani awasni ormo wollo kanaf malgochu qamnanuti daqnelo lanjiru brejira tanjiru media ra iyo fi fatajra ufatani ani wollo jechu oso hintane wollo mal gochu qamna malakni yero gargar si gafata meratti yero gargar si wollo gafata metenamni qabata ma tokko namni qabata ma dura wollo gargara ru samalakni bu famenya tamoti gize inni gafata me wollo daf gargar si dame birri guddana kabuf qawwe habitatanu mesha qawwetti metenu amma jirenji qale jira dabon tokko birri kudani bitatani jiraachu ndandalu qawwetti bitani dukasu miti jechur kana fori ma jari jala hekata tugurgulaji bitatara watte na kana rabararu daf wanjari dukubsata wanjari wore gama ittin awwalatanu fu wanjari worda midame ittin akkamatanu gargaru af birrin guddan bu fi qaba wolloda wollon otu oro mi anna nombra wollo kana tanan amarracha rukutu te etik ate
raya e umanni ke qata de che sene ga dise wona mawollo jedame wonnu mawollo jedame ga dise qata kabra de bakate ma biye alantane ma oromo ga tafa chauntane ma baranda jiraachuntane wollon modide didini er tichitane jirani wollon irumma qabani le diraf shamarran jirale irumma qabani wollon wollo bar yon farse wallahi ansirba ga fachun jallad ani aslan sirba yani sirbana sirba dana gefana sirba da gefachun jalad aslan sirba da gefachu hin jalad mali faida qabo sirbi garu sirba wollo behe ma malinta nan gefada ne tolan wahi jalale wollo ra kay jichur kana fu wollo na majalatanu anin sinan jalad ay sinin jalatane party ge san jiranu akage sani kana sare borcano law kage nyaw ke sani kana wahi jawar wahi abiyi atigandakoti borcu hin bekanu hinaman arabsanu nama wollo argata ni social media tan jolle dira to kotok kan argo wollo tokoso kanin argun jolle dira wollo fanno kana anta galti male fanno kana wollo lani male amara kana wollo lani male takka jara oromo wollo lagartanitu takka ati arsi ati jimma ichu oromo wollo lagartanitu agartanitu shamarra jara mo inu ma adabqabani dirri jara takka wahi oromo kesan galu takka oromo wollo rabsani inagarian yani yo sin agartanin beku male awain argeto ko male hindu badwan in agarian wollo on takka wonna takka kesan senan ati motum makana atikana watakan titanu atiganda kana malifa kajeta embekan beyu majarati falmatani beyu majarati fahasani isuma mosaba amara alaga wal falman male alaga asira tiktok red wal falman male oromo awol matti boni na nagarya akakhenya nanno tokotokko sirale makanna abetani nanno tokotokko nanno oromiya kesa nanno lamafa akbar akubar burcu siyasati fi gandumma burcanu kesa ba'inan kan nanno lama oromiya kesa garu amma qandahu kan ba'inan na horrofu yuna no kala mani kan ba'inan na horrofu yuba yo kala mani kana amma qara'un barbadu namu tokko banu na matimu fachu danda ayetani kana fu wollon ummata akasi ummata ganda fi nanno walin benne motumma si yaganu yari motumma si arabsan unke kanulle jarri qalatu majara wora jara daye falmani yolo lulu fe fu marada achu male akakenya kana bar afani no desu yelle mun faida da barka kenya kana sarata ani wato ko burcano bar wollo kadarra blis ummani wollo akasi wollo nama sena qabulle wollo nama lo gizelo la kana eratti calme la ala momiti wollo da qamelo lu ergan danda amne oromiya ga samira qelelu ndanda ugar sana demo le gari ka tamru hamma oromiya ka terakko da imbetani lo labiya kenya isuma ammo go fando kana motumma terate motumma oromiya go turati labse wante jennan oligadi odema yakaba kharati sa tawu danda kunu ma malgo juqamna wollo dira ofifu me char ganan aryani ofirra ofirra aryan dira fshamarran ga yani jarsa dulatti dulachan ga yani aryani nuti gafa gargar si wollo tokku kharqaba tamanga difame bule facebook di wollo gargara jedame wanqamnu galti di sura wollo ti wanqamnu gaditti si di fanno kana amma sofirra egetonu fundura ifis ofirra egetonu fanno kana ummani kun bar dengede ramadana kesa ummata soma rulatti bahani ummata ramadana soma rulatti bahani akka rulatti bannan soma qawwe jira qabatani marto jira hidatani sara kana kesa ofra ari ani galchani fanno kana ofra ari ani galchani soma sani soma salata ani salata bakkete jiru wollonna makkarati bar wollon gar hidatani lolani nama dino fitinemne wallahi alazim oso oromiya bira kesa nanno oromiya bira wollo debi kutan kudani komiti oromiyan kutan kudani ni zero kan oso kutan kudani ni zero kan oso akana datte namite ti fanon ma salama gadi hede mo wata kanjiru wata katin tangalon injiru hirira bawun injiru wolloni mo hid atiranu fitte nu fit anika anika batam male oso nu tulubun jiru la fakenya rahim bakanno jala sarran barjari na mala masari tani woli garane achuma woli garane chufti jara na mala masari tayo sekara to kotume hundu majara woli galani qote bulan nan sora dan sora bituma bahani lolani kuno kana afnuti mal go chuk amna asiratti motu matti wocha kara midiati motu maratti wochine ijajechu ija motu matti ina kallo kana rabi ko fanno kana rabi so itti ija mal go chuk amna gafa gargar si wollo gafa tamejede gafa gargar si wollo dubba tamejede wan qamnu garti di suda wollo gargaru da kana fu fanno kun lafakenya amma yo ethiopia na kasuria godamte nuti lafakenya inu tegafu dura khaye fatte fanno kun nuti mo khayo isan arkatti di gudaf oromian kutan kudan
Oromiyaan kutaa kudhan kalamma ganda bor caa'ollu kuni ganda koo keessa gootiri jira ganda koo keessa gooti jina ganda koo bulchuu qaba ganda koo bulchuu qaba boleessa koo bulchuu qaba lakkisuma angoora jedhu keenya isa bulchuu qaba maaf isa jibbitani isa jibbineerraa isa keenya bulchuu qaba isa akkasii waliin mooquu dhiiftanii isin borcuu dhiiftanii walloorra bira dhaabbachuu sagalee ijoolleen shamarraa dhiirri tiktookii gara fixani sagalee walloo ta'uufi suuraa walloo fannifannee sagalee ta'uufi mootummaa kanatti iyyuufi gadduufi boohuun alatti waa'ee wallooti waa biraa sadi deemtanii borcinaa boleewwan kiyya taba'an xiqqoo waan tokko hintisniif dabala warra madheen gadda viidiyoo yoo raabaan turan harkatti xiqqoo isii naaf hin mijanne haala jireenyaatti hojii naaf hin mijanne gadhiisuun yaa'anii naaf hin mijanne viidiyoo sun harkatti bade jechuudha warra amma gandamma waahii jaalmarrootii fi waahii jabaariin borcitanu kana waahii ganda sadi tamma borcaa jira ganda sadi amma kan dhawu hin beettani ganda sadi borcaa jira waahii siyaasaa kana waahii gandummaa kana kanatti qorra isinii buusa waahii walloo addaan kute. Haasaa jaalmarroo dheengaddaa keessatti haasaan jaalmarrootii fi haasaan jawaar garaagarummaan mee maali warri jaalmarroo fi jawaar tokkoo miti jettanii asirratti borcaa turtan gandummaa walolaa turtan taphaan wanna kana wanni keessa isiniif buusuu fi akka hubattanuufani tarii haasaa jaalmarroo dheengaddaa waa inni an nama acaaluu ajjeese beeka jedhe qophaa dhaggeeffattan malee isa kaan biroo dabarfattani. Isa kan dhagge afaan oromooti afaan amaaraatiin maxxanfamee jira warri afaan oromoo inni afaan oromaatiin dubbate afaan oromootti kamee maxxanfamee jira akka namni keenya hubatu jecha garuu namni keenya immoo hin dhagaye malee waa takka oomtiin irraa fayyadame hin jiru yaani dhageetuma zimmi jedhe garuu taphaan anamma isaanii acaalu ajjeese jira isaan nama acaalu ajjeese beekedha amma iddoo yera miti acaaluun suuta gumaa isaan baafatama yaani qoratame irra gahama inni du'e keenya immoo waan darbe duukwa hoo jedha malee waan ganaa dhufuuf irraa eeggachuun hin jiru. Yaadattu miti nan dogoggoon hin dubbi kana sirriidha akkasuma waan darbe fakkeenyaaf acaaluun du'eera miti gumoota keenya acaaluun ijaallanna gumaasa baafanna hoo jenne yoo nam tokko namni ajjeesu sun argame ajjeesu yookiin ajjeesu kun basiixa yaani qabamee hidhamaa yookiin du'a miti. Garuu isii cidhuuf immoo ofirraa eeggachuu miti akka acaaluun du'e akka acaaluun du'e namni biraas du'uu qaba otoo nuyi isa du'e duukaa wacinu kanaafuu jecha inni acaaluu jedhe qofa duukaa ijaa oolle mana nuti waa inni jedhe dhaggeeffanne. Jaalmarroon jawaal haasaan isaa garaagarummaa tokkoon qabu hundinuu Itoophiyaa ijaarree Itoophiyaa keessaa wanni Oromoodhaan malu Oromoon bakka isaaf malu Oromoon kana argachuu qaba Oromoon bakka kana taa'uu qaba Oromoorraa kanatu mala Oromoodhaan bakka kanatu mala waan akkanaa argachuu qaba Oromoon afaansaa. Itoophiyaa keessatti sabaaf sablamoota Itoophiyaa keessaa Oromoo guddaadha kanaafuu bakka isaaf malu argachuu qaba malee jedhanii jedhee marroonni kana dubbatee jawaari kana dubbatee baqqalaan garbaa kana dubbatee kana dubbataarani. Ajajaa waraana bilisummaa Oromoo isa tokkoffaadha ajajaa waraana bilisummaa Oromooti jaalmarroon. Hin beektani miti kanaafuu waraanni bilisummaa hundinuu ajajaa jala deemamu akkam ajajaa jala deemamu akkam Itoophiyaa nama Dr. Abiyyiin haa hoogganama miti waan Dr. Abiyyiin jedhanii hin bulan miti akkuma sana jaalmarroon waraanni jaalmarroo akkas kaayyoo wobboo hundinuu akkas jechuudha. Malee Itoophiyaa keessaa walloqanii deemuun hin jabaata hin danda'amu yaa'in danda'amu ituma danda'ame iyyuu Itoophiyaa keessaa walloquun ni jabaata amma immoo taphaan wanni isinii galuu qabu sababa sallamoota xixiqqoo jira tamaaf sallamoota xixiqqoo jira nama kuma muraasa jira kana dhiisanii akkas ganda qofaan sabadanuudha jedhanii jechuun hin jiru waan hayyoonni keenya qaala istiraateejii lolaa jijjiiratanii bara tooftaa lolaa amma kuni tooftaadhaaf isa ta'u. Dhugaa haa ta'u sobaa haa ta'u haasaa sirriidha kun amma haasaa sirrii Itoophiyaan sun ijaaramtee dimokiraasii biyya lole dhiifamee biyya nagaa jireenyi qaala'e kunis gabbuu biyya nagaa taate keessatti hidhaa fi ajjachaan dhaabbatee Oromoon bakka isaaf malu mirga isaa argachuu qaba mirgi isaa eegamuu qaba jedhame malee sabaaf sallammoonni Oromiyaa keessa jiru yaafamee hundisaa Finfinnee keessaa Adaamaa keessaa Hidira Du'aa keessaa Jimmaa keessaa yaafamee Oromiyaan. Qophaa'aa baatu jechuun miti uummanni kun eessa bar uummanni hooggantoonni keenya bar wallaahi sirrii yaadanii. Aslan ana wanti isin hubachuu qabdanu jaalmarroos nan deeggara ajawaarii nan deeggara baqqalaas jaaldaawudii nan deeggara maaliif hayyoota jala deema malee an hayyoota jala deemuu qabna nuti waan jala jedhanii deemuu qaba amma jawaarii fi amma fakkeenyaafi amma kan siyaasaa keetti baay'inaan beekamu amma jawaarii fi jaalmarroodha miti haasaan jaraa tokko xayyab nuti immoo maali olii gadi borcira jala deemne jaalmarroo waggalaa wallaggaa qofaati sii bulchaa jawaar wallaggaa arsii qofaati sii bulchaa wanti isa kan jettanuuf warri jimmaallee angoorra jiraniif haasaanu. Bar kana sadantu gandummaa kana sadan oofaatan hedduu kana ooftanii dabarsanii amma kan biraa dhufaa kana borcatani waan ganda keenya ta'e fakkaatta'e waan naannoo keenya ta'e fakkaatta'e bar wallaahi haasa daa'imaati kun kanaafuu nuti maal gochuu qabna hooggantoota jala deemuu nuyyaaf jaalmarroonii fi jawaar amma haasaan jiraa tokko jedhe sunuma akka jedhe walii galan beektani walii galtee akka jedhe qabannu beekan akka jedhe walii bilbilan beektan akka jedhe haasa'anu beektani bar na gubarabbee sirrii deemtanii borcatani jawaar arsii qofa bulchaa jaalmarroo wallagaa qofa bulchaa. Kanaafuu kana fakkaata haasaan jaalmarrootii fi haasaan jawaar tokkuma gandan borcinaa asirra deemtanii haasaan borcinaa yaa uummata keenya tokko haa taanu
aslan warri party bilte gena de garu kun tari yo yo tari party kana ummani oromo party kan de garu chira nun andete bakenyaf nun ta isma arabsu wololunin qamnu party kara kara meti arabsu wololunin qamnu jimma akasi arsin akasi shawana akasi yechunin qamnu challis ne jiraachu qamna ba walde wan de gar ya de garu kana funu timmo tokutane de mun gari yani gara garu mayo oromo ke sabakala mati qodame gare abiyif gare jara oromo kana chu gare girisa gare jar marro gare jawar girisa gare jawar jamranu tokum undu tuwa mamanni yo adde qodame kana mamale inni sin ganda ganda kirchatanu ganda ganda ma set iya otni amma kana funuti wollo da sagale ta umale ya hawasir wollo ummata wollo ti sagale ta umale wollo da tiktok ira agenda qodada akaden ganda ustaz kamale ebboti rahimallahu anhu agenda qodan ne kana iya turre wahi wollo ti agenda qodamu qab wollo na maqallit kala nunuti babbareddu wollo amale baredani bias baredani halas baredani wollo ramal ta fimi wollo wajna anama ريو والله تيجي مي فنان تطلعان والله تو ريو ريو بيجيها والله نانجدة دي باي تو والله يعني باي نانجدة مي فنان تطلع أنا جوله والله طبعا أنا جوله والله نقدر يعني تكاي وسوشيال ميديا تبايعنا رجوا جوله والله يوجرنا عرب سنة تموهيتي توجرنا عرب سنة توجر فيديو ناتي ولا مين أركاني جوله والله ثوبا كران نتطلع نفارس أنا أخوان نفارس أنا اتفقات والله أكسي والله أكران جالد دان إيشنو دلو والله جالد تاني نامني كان دم ماجيب نامني نان نو تكو بارتي كان جيب والله بارتي كان بار إني وما تقول عن جرن والله بار وما تك كيسة تك كامو تما عرب سنو سنا كاريان تك كافر سنو جري فانو ما وري عرب سني وما تما أمارا خنا ماله ما تما حال لي عرب سنو إم فارس سنو لي جري والله لولو ففرا يقتشو نقاران جرا تشو ماله أك كي نيا خنا واتك كلهم بورشن وما تقول والله وما تنقى ياكي سوشيال ميديا تنا كاريان تك كاسة كلي جرا shamarra jara sina kare dire jara sina kare ummata kanina argu amma woranafti nya kana jara lolu male kana fu wollon nama akkanati wollo wahi wollo beku qamna sagale taw fi qamna wollo gargaru qamna bira dabachu qamna wollo garafeen garan dedenye bira dabachu qamna ummani wollo ummata kanati ana biratti wollon namni maqa wollo dahate wallahi nan jala la sare wollo yolufte qalenya chi segal sare wollo yon argen sare wollo bayen jala dargu rabbian wallon kana fugota ira wallon nama irrahafnu miti wallon oso oromian kutan kudato kugunde be kutator be kobatane wallo ak wallo kutator be kobatane timo allahu akbar mal toromian tisen namdi sen unjuro baro lomat otomotum mani kadadu otomotum mani tiyu challi sen ikuno hamso fra ayga tajiran kana funu timo nanno lembra qawwe bitu fi brada abachudan wallo gargaru qamna wallo brada abachu qamna wallon gota yomille gota amas insha allah wallo kiya yo ajirjiratani himbe kuni injifattani abshira jolle wallo du'a idan lesin brajira wa hunda lesin brajira damsikiya inni gudan oromian kutan bra kutan kudan akka hawasa wallo brada abanno fi sagaletan khara social media kana ummata kenya wore gama fudanne kara tiktok gara facebook kara youtube ra dore video jo turande san gara vetani jada youtube ra sina gama sagalen facebook ra tina gama gara vetani ummata wudu kana ummata nama kudan to wore gama nama ja wai tuma dai akan kuba kabutte wan sana oli himbe kumale kana fu ummata kana fudanne agenda media kana cufu kamna wa hunda cufne wan kana dukane su kamna kana fu ummani wollo ummata akkan irrafano miti ummata akkan irrafano tan zo wollo lake wore gama nan ibon wallahi alazim isa ganduma si ummata wara ganduma borcha olu ittiha irahasa urra ait isab lolurra malage isatti basurra wollo etruhi kedabbe namandi buru ga rabbi ummani wollo kun ummata wollo ummata ajaiba ummata naman tunni ummata naganjiratu ummata rorro fitti difne ummata wollo malin be ke wahi wollo sena wollo ani bayen qoranni worri qoratani radu battani wallon qala faqata lola hama ke jirani obbole wonke yedu majirani kana fu bra da banu jecha haga video bra ti wolte metu na kana jira da galato ma assalamu alaikum.